Jaarsi kiyya ana waliin ciisuu ni sodaata. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti barnoota kiyyallee kutaa 1 hanga 10tti seeraan maatii koo biratti ergan baradhee booda sanaan booddee kolleejjii seenee baradheen barnoota kolleejjii sana otoo baradheen xumuriin hojii qacaramuu argadhee jennaan barnoota ishees achumaan addaan kuteen yeroo sanaaf hojiin sun miindaa bareedduu dhaabbata miti mootummaa keessatti ture kanuma hojjedhee maatii koo gargaaruu nan jalqabe. Abbaan koo barsiisaa mana barnootaadha. Umrii isaa guutuu barsiisaa ture. Yeroon ani hojiidhaan waggaa 5 xumuru beenyaa ba'ee miindaa beenyaadhaan maatii keenya jiraachisuu nama jalqabedha. Dur yeroon barnoota addaan kuteen hojiitti seenu abbaan koo lakkii kuni gonkumaa ta'uu hin danda'u. Barnoota kee barattee xumuruu qabda. Hojiin eessayyuu si jalaatii hin deemu. Amma kan sirraatii eegamu barachuu duwwaadhaa jedhee na mormaa ture. Haa ta'uutii garuu yaaduma kiyya kana otoo na mormuu ani hojii keessatti waggaa 5 xumure. Maallaqa gaarii ta'e yeroo sanatti waan hin argadhuuf dhimma barnootaayyuu hin godhanne. Quuftiif barnoonni waliin hin deemu jedhu mitiire dhugaadha. Anarratti ilaaluun ni danda'ama. Miindaa koo baatii 2 akkuma fudheen garagaleen gara kolleejjiiyyuu hin deemne. Barsiisonni kolleejjii keessatti na barsiisanillee dabaree kee galgalaan siif goonaa qabxii si darban itti siif guunnaa jedhanii na kadhatanis lakki isinis maalluquma keessaniif jettanii malee an akkan baradhuuf naaf oogdanii miti jedheen waggaa 1 toon xumuriin barnoota addaan hin kuteem. Abbaan koo maarree addaan kutuu koo barnoota caalaa maallaqni gatii qabaachuu kan inni natti hime erga beenyaa baheeti. Sababiinsaa immoo yoo xiqqaate miindaansaa 1/4 irraa cite sa'aatii yookiin immoo yeroo ol qabamuu wanta isa barbaachisuuf guutamuu qabutti sa'aatii boqotee gatii dadhabbiisaa nyaachuu qabutti miindaa xiqqoodhaan mootummaan isa gaggeesse. Beenyaadhaan jechuudha. Maallaqa sana akkuma fudhateen qarshii xiqqoo qofa irraa hambifatee haadha kiyyatti kenna. Ogummaa Rabbi haadholiitiif kenne keessaa inni guddaan isa xiqqoo ta'e baay'istee maatiidhaaf dhiyeessuudha. Rabbiif haa galatu beelofnee hin beeknu. Kanarratti immoo ani hojii qabadheera mitiire hanga abbaan koo beenyaa bahutti waan shunkurtii waan xaafiidhaaf maallaqa koo baaseen hin beeku. Kan ani baase kan jalqabaarratti qorqorroon mana keenyaa dulloomeera ture. Bakka tokkotti illee manni keenya ni dhimbisa sana jijjiireen abbaan koo na eebbise. Kan inni mana kana ijaarrate waggoota 25 ol dura ture. Otuu ani hin dhalatiin jechuudha. Hojii qabatee waggoota muraasa booddee qorqorroo kana ergarraan jijjiiree booda ammas yeroon ilaalu manni kun jijjiiramuu waan na qabuuf qorqorroo deebiseerraa kaasiseen yeroof mana biraa boqonnee guutummaa mana haadhaaf abbaa koo miindaa koo waggaa 2tiin akka dubartiitti dibata uffata jijjiirrannaa otuu ofii hin godhin bakka dadhabetti namarraatii liqeeffadheen mana haadhaaf abbaa koo nan jijjiire. Waggaa 2 guutuu natti fudhate. Ollaan firri naannoo kun dubartii maalii ture dhiiradha malee yoo mata illee kan mana namaaf ijaaru dhiiradha malee dhalaadha ati ni dhalchite miti jechuun abbaa koo akka gootaatti ololisa kaasu. Mana keenya keessatti kananaan hangafti dhiiraallee ni jira ture. Haa ta'uutii garuu obboleessi koo baratee digirii qabatee hojii dhabee maal jedheen ija maatii koon ilaala jedhee har'allee waardiyaa ta'ee baankii keessa tajaajilaa jira. Yeroonis deemeera kanaan booddee nan dammaqallee otoo jedhee humni itti dammaqan isaaf hin argamtu. Anaan booddee dhumarratti kan dhalattu akka qaaraa mana keessaa kan na gubdu obboleetti tokko nan qaba. Hoo bakka nani ciisu mana koo seentee jennaan wanti ana jalaatiin banneen jiru. Meeshaa tokko fuutee fuudheera jettee isheen amanuurra haatiif abbaan koo dhumanii firoottan koo dhumanii Oromiyaan guutuun otoo dhumtee ardiin biyya lafaa kuni otoo gadi garagaltee ishees salphoodha. Baay'ee tokko kakatti maqaa waaqaa kan isheen hin waamne hin qabdu. Yoo barbaadde boollatti na haa galchu jettee kakaashee kana wantan sodaadhuuf akka isheen fuuteettullee otoo hin beeku tole jedheen nan amanaa nan fudhadhaa. Guyyaa biraa immoo wanta sana karaa biraa harka ishee yookiin immoo harka hiriyoota ishee irratti nan argaa. Akka adurreef antuutaa mana keessa wal ari'aama jiraanna jechuun ni danda'ama.
obboleettii kiyya haati kiyya kan deesse gadameessa tokko keessaa immoo waan baaneef garaa jabaadhee isheetti sin ka'u harka koos isheerratti sin kaasu yoo dhibe maatii kootu isheetti dheekkamaam. Kana qofaa miti obboleettiin koo barnoota kutaa 7 keessatti waggaa 5 deebi'uutiin rikardii magaala keenyaa harkatti kan qabatte si'a 5 erga kuftee booddee jaaffaatti darbitee kutaa 9 akkuma geesseen gaa'ilatti na dursiteellee dubartii seentedha. Bakki isheenitti gaa'ila jaarratte asuma ollaa keenya waan na ta'eef manarraa waan hin fagaanneef numa waliin wanta jiraatu natti fakkaata. Abbaan manaa ishee akkuma ishee fuudheen maatii isaa bira waan galfateef gaafa walitti bu'an fiigdee nu bira dhufti. Kutaa ciisichaan qaba achi keessa dhuftee galtee gaafa deemtu wanta gootuun na gootee dhiistee deemti. Sababa isheetti mar'ummaan koo na dhukkubee guyyaa hedduu mana yaalaa deemeera. Sanarratti jechi arraba ishee keessaa bahu dhuguma isheetu dubbata otoo hin taane haadholiin yookiin immoo jaartoliin 12 garaa ishee keessatti walitti qabamanii mari'atanii jecha barbadaa ta'e kana sii gadi namatti gadhiistu fakkaatti. Isheedhaan haadha koo qofatu danda'a. Haati koos jecha ulfaatoo baasuutiin baay'ee beekamtuudha. Nama sa'aatii tokko dubbatee yaada dubbii isaa fixaturra jecha tokko kan haadha kootu bakka barbaadamu namaan gaha. Maarree hojii qabadheen waggaa 5 akkuma fixeen obboleettiin koo erga heerumtee booda anis maaltu natti hafa jedheen gaa'ilattiin seenee haati kiyyas abbaan koos wanta nuuf gooteettaa waaqti si haa eebbisu dachaa godhee siifaa kennu obboleettiin kee isheen quxisuyyuu gaa'ila dhaabbatteetti ati eenyutti baateeti gaa'ila sodaattaa gaa'ila dhaabbadhu nuti si waliin jirraa jechuun haamilee mooraalii naaf kennanii anis har'a bor kan hin jedhuuni innis har'a bor kan naan jedhu jaalallee tokko nan qaba. Jaalalleen koo dhaabbata miti mootummaa ani keessan hojjedhu keessatti konkolaachisaadha. Konkolaataa maal fakkaattu konkolaachisaa. Namoota nu beekantu maaliif waliin fuutan nuun jedha malee anis yoomna fuuta jedheen innis yoomnatti heerumta jedhee wal gaafannee hin beeknu. Lamaan keenyiyyuu gaa'ila kana akka wayitti baqannaam. Haa ta'uutii garuu akka ani isa waliin jiru innis na waliin jiru haafa lafaa guutuutu nu beeka. Waggaa 2 ol jaalala addaatiin yeroo waliin turru walirraatii adda baanee hin beeknu. Harka caalu gaheen hojii koo isa waliin baadiyyaa keessa bakka tokko bakka biraatti meeshaa geessuu waan na ta'eef walirraatii addan baanu jechuu nan danda'a. Baay'een isa jaalladha. Kabraa immoo otuu jaalalallee anaaf inni waliin hin jalqabiin wanta nama amanuuf miindaa kiyya otuu gatiitti hin baasiin nan fixanaan jedhee anatti kennata. Gatii mana kiraa fi maallaqa xiqqoo qofa nyaataaf dhugaatii isaaf kan ta'u erga irraa fudhatee booda anatti kennuun walitti naaf qabi jedhee natti kennata ture. Mana keessaa meeshaa qaalii ta'e bituu nan barbaadeera taanaan tarii maallaqa isaa guutuu fuudheen itti bituu nan danda'a. Yeroon bitus isatti nima rakkoo maal qabaree gaafan barbaadu naaf kennitanaan jedha. Hanga kanaati jaalala otoo waliin hin jalqabiin dura amantaa guddaa narraa qaba. Jaalala waliin eegalleellee kun itti fufee mindaakoo keessaa wanta barbaadde godhachuu ni dandeessanaan jedha. Kan inni gargaaruu jaallatu haadha isaa fi obboleettii isaa yuunivarsiitii jirtudha. Inni natti mees otoo ni natti nimiinis akka isaan barbaachisu dubbii afaan isaarraatii yeroo naaf galu baankii deemeen maqaa isaatiin maallaqa maatii isaaf nan galchan ture. Obboleettiin koo heerumuu isheetti yeroo tokko na inaafsisu barbaaddi. Guyyoota na inaafsistu keessaa tokko na dhukkubee naannoo torbee tokko sirriirran ciisa. Hiriyoonni waajjiraa dhufanii nama gaafatu mitiire hiriyoonni koo dhufanii na gaafatu. Isaan keessaa immoo jaalalleen koo ganama guyyaa galgala konkolaataa balbala keenyarra dhaabee dhufee na gaafata. Guyyaa tokko otuma inni taa'u obboleettiin koo dhufte yookiin waliin fuutan yookiin waliin dhiistani. Akka muuzii dhukkubsate wal tortorsitanii booddee wal dhiisuufi miti beekna tooftaa keessan lamaan keessaniyyuu wal nuffitaniittu. Sanarratti immoo sitti fakkaatee malee akka na hangaftu nirraanfatiin anumti isheen barnootaan dadhabduullee dafeen mana haadha koo keessaa ba'e. Yookiin waliin ta'a yookiin immoo wal dhiisaa jettee isa biratti jecha kana natti dubbatte. Guyyaa sanarraatii kaasee jaalalleen koo mana keenya buluu jalqabe. Duris waa'ee isaa maatii kootti waan hin himuuf mana keenya ni dhufa nyaatallee ni nyaata akka waliin hojjennu hiriyaa koo bakka hojii itti aansee immoo jaalallee koo akka ta'e maatiin koollee ni beeku. Yeroon dhukkubsadhe sanarraa kaasee guyyaa obboleettiin koo jecha kana dubbattirraatii kaasee jaalalleen koo manuma keenyatti hafe. Suuta meeshaasaa
mana keenyatti gurrachuun anis beekeen akka inni asumaan gaa'ila naaf godhu barbaadeen yeroo galgalaa'uuf jala ga'u buli kutaan kan koo lamaan keenya hin dadhabu jechuun maatiin koo akka hin dinneefillee fedhii kiyya akka ta'e isaan biratti haasa'uun of bira bulchuun jalqabe. Xiqqoo safuu fi aadaa naannoo keenyaa cabsus yoon akkana godhe malee tarii anis ofii waan danda'uuf gara gaa'ilaatti seenuun keenya ulfaataa ta'uu ni danda'a. Battaluma sanan ulfaa'e seera qabeessaan jaarsi ergame gara gaa'ilaatti seenuuf durumaayyuu maallaqni kansaa harka koorra waan na ta'eef yoon baase maallaqa akkaawuntii keerra jirutu ba'a. Kanaaf maallaqni cidha nuuf qopheessuu danda'u otoo harka koorra jiru kan abbaa manaa koo jechuudha nan dide. Maatiin koo haga tokko natti qabamaniiru. Haa ta'uutii garuu maallaqaan isaan biteen afaan isaanii cufsiise. Maallaqa ittiin cidhi gaggeeffamuu danda'uun walakkaasaadhaan meeshaa mana koo keessaa guuttadheen walakkaasatiin immoo mana keenyatti kan guddatu hadaraa du'aa kan ta'e obboleessatti kanaan naaf oolu waggaa 12 kaasee nu biratti kan barate dargaggeessi tokko ni jira. Isaaf manni hojii baname. Obboleessa abbaa koo tumucaa kana dhalcha. Haati abbaan isaas irraa boqotaniiru. Adaraa abbaa koo ofirraa qaba. Haati koos ija dhala isheetiin ilaalti. Isaaf godhee jennaan maatiin koo cidha sana dagatan. Anaaf abbaan manaan koo wal fuunee mana haadha kootiin baane. Yeroo mana haadha koo keessa waliin jiraannu irraa eegalee kaasee abbaan manaan koo sadarkaa konkolaachisummaa eeyyama isaa guddifatee konkolaataa Siinootiraak jedhamu qabatee kan namaa oofuu jalqabe. Maddi galiinsaallee bifuma kanaan dabalee fi anaa fi maatii koos sirriitti jiraachisuu jalqabe. Yeroon jalqaba ulfaa'uuf ijoollee lakkuu lama dhiiraaf durbatu gadameessa koo keessatti hafe. Anaafis isaafis gammachuu addaa ture. Lakkuun daheef ijoolleen dhalatan rizqii mataa isaanii fidatanii abbaan manaan koo qoqqobii seenee qoqqobiin guyyaa dhaloota ijoollee keenyaatti bahee fi maallaqa sanaan kallacha lafa bitanne. Qoqqobiin sun waggaa 2 booddee akkuma xumureenis irratti ijaaruu jalqabe. Kanaan daa'ima sadaffaallee nan dabaladhe. Hanga warreen kun naaf jabaatanitti nagahaa jedheen murteeffadheen otoo jiru qoricha dahumsa dhorku kan waggaa 12 irree koo keessa kaawwadheen otoo hin jiru daa'imni arfaffaan gadameessa koo keessatti uumame. Rabbitu namaaf kenna mitiire. Haa ta'u jedheen hojiin qabus addaan kuteen anii fi maatiin koo humna yookiin immoo dafqa abbaa manaa kiyya irratti kufnee jiraachuu jalqabne. Ijoolleewwan arfan kunneen haadha kootu na gargaaruun waliin guddisne. Ijoollee guddisuun keessumaa bara kana salphaa miti. Baasii guddaa nama gaafata. Sanarratti maddi galii xiqqoo ni jira taanaan hangasuma yeroos nama dhawwata. Bakka hundumaatti abbaa manaa kootu jira. Sanarraayyuu darbee mana keenya erga nuuf ijaaruu jalqabee gara xumuraa jala gahee keessa galuu yeroo danda'amutti abbaan koo lakkisaa asiin baatanii asuma nu waliin jiraadhaa malee jechuun abbaa manaa kootiin ni dide. Miirri isaa akkami jettanii yoo na gaafattan baay'ee ulfaataadha. Wal barreerra ijoollee kiyya isaantu guddise. Waliin nyaanna, waliin dhugna, waliin haasofna, cabii gogiin gidduu keenyatti hin jiru. Abbaan manaan koo maatii kiyya keessatti guddaanaaf kabajama. Yeroo ba'u, yeroo galu, haadha koon, abbaa koon hin eebbifama. Jireenya ajaa'ibaa ture. Quuqa mudaa hin qabu. Obboleettiin kiyyallee jireenya kootti baay'ee inaafti. Sababiin isaa immoo rakkoon maallaqaa nu gidduu hin jiru. Anis hojiin hojjedhu dhaabeera. Abbaan manaan koo sa'aatiin barbaadetti maallaqaan gan barbaade akkaawuntii koorratti galcha. Haadha koof, obbolaa koof, darbeen firoottan koofillee wantan barbaadeen godhaaf. Keessumaa mana erga jaarranne immoo olloonni kiyya abbaa manaa ishee manatti fiddee manatti galfatte jechuun na komatu ture. Akka mana qabutti argisiiseen afaan isaanii ofirraatii cufe. Haa ta'uutii garuu gammachuun mana kiyyaa gaa'ela koo waggaa 7 booddee ittiin fufne. Silaa maddi galii maatii kiyya yookiin immoo abbaa koo beenyaa barsiisummaarraa argatudha. Sanaan jiraachuu miti. Maallaqni suni akka inni jiruyyuu abbaan kooyyuu dagateera. Nuyi miti. Turtii gaa'ela koo waggaa 7 booddee ijoollee 4 erga horadhee halkan naannoo toora sa'a 8tti natti bilbilama. Naannoo sa'aatii 2f abbaa manaa koo fi yaalaa tureen dadhabeen rafeera. Fagaatee magaalarraa deemeera. Ganama barii magaalaa akka golu natti meera. Sanarratti immoo barii guyyaansaa guyyaa ayyaana guddaa ture. Wanti hundumtuu qophaa'eera. Haa ta'uutii garuu bilbilli halkan kana abbaan manaan kee balaa konkolaataan isa mudate hospitaalatti geessaa jirra. Naannoo magaalaa kanaatti hanga bariitti dhaqqabee naan jedhani. Battaluma naasuudhaan anaa fi maatiin koo nama 18 taanee konkolaataa halkan sana kontiraata fudhanne gara magaalaa sanaa deemne. Bakka nuti jirurraati deemsa sa'aatii 1 walakkaarratti daandiirraa maqee garagaluun konkolaataan Siinootiraakii lubbuudhaan bira geenyaan iyyuu abjuu ture. Yeroo bira geenyu onnee isaa qofatu akka lubbuun keessa jirtu dubbata. Akkuma bira geenyeen
gara Finfinneetti akka ergamu yoo dafee deemuu baate nafti qaama isaa guutuun hojjechuu dhaabuu akka danda'u nutti himan. Konkolaataa maatii koo waliin ittiin dhufneen ana haadha koo fi abbaa koo qofa hafnee warri kaan gara biyyaatti deebi'anii abbaa manaa koo qabadheen gara magaalaa Finfinnee deeme. Kutaa emergensiis nu galchanii naaf yaaluu jalqaban. Abdii akka qabus turtii guyyaa tokko booddee nutti himani. Ana haadha koo fi abbaan koo kutaa IC seenee hanga guyyaa sadiitti ijaan isan argine. Guyyaa sadii booddee qaamni isaa guutuun hohodhamee bakki ciisichaas kennamee fi ijji isaa banamee dubbachuu hin danda'u. Abbaan manaan koo as ba'e. Abdii fi wabii mana keenya akkana ta'ee isaa arguun anaafis maatii koofis bahaa guddaadha. Muudaa nama hin qabne, nama namatti hin ulfaannedha. Kan isaatu namatti darba malee kan namaa isatti hin darbu. Xiqqaa guddaa ol ka'ee dhaabbateetu nagaa gaafata. Laalaa hanga maatiin koollee isa waliin jiraatanii amala isaa jaallataniiti kanarra geenye. Baatii 2 hospitaala mootummaa keessa erga turree booda qaamni isaa inni kaan fayyaa dhufee fi dugdi isaa ol jechuu dadhabee sanaaf immoo gara hospitaala dhuunfaatti rifarii nuuf barreessani. Amala hospitaala dhuunfaa immoo ni beektu. Maatiin koos gara biyyaatti galanii obboleettii koo dubbiin na tuqxu qofatu ana waliin jira. Hospitaala dhuunfaa kana keessatti yeroo waggaa tokko waliigala keessatti irra deddeebiitiin si'a 18 ol dugdi isaa operaasyoonii ta'e. Dhumarratti kan ittiin isa yaallu maallaqa ture. Isaan akkatti nu deddeebisanii maallaqa sana nurraa fuudhanii qabu. Fayyaa waan nuti hin baranneef waan isaan nuun jedhan hin beeku. Tole jenna gaafa isaan fidaa koottaa nuun jedhan gaafa isaan doktarri akkanaa dhufeera nuun jedhan gara hospitaala sanaa geessisna. Manni nuuf ijaare gurgurame. Sana qofaa miti. Abbaan koo lafa qabnurraa kutee gurgure jaarsi kootti wal dhaaname. Dhumarratti wanti nyaatamuuf wanti dhugamullee dhibe ollaan maallaqa walitti nuuf buuse biyyi nu gargaare abbaa manaa koo Finfinnee deemeen si'a dhumaaf yaalladheera. Dugdi waan hin hojjenneef ol jedhee deemuu hin danda'u. Miilli isaanii socho'a, harki isaas nagaadha. Dugdi garuu dhaabbachuuf hin danda'u. Wiilcharii irra taa'a. Nama hojii bare fiigee nyaachuu, fiigee hojjechuu barutu taa'umsa irratti kufe. Yeroon wanta nama hin goone hin qabdu. Hanguma quufne ni beelofne. Beeluun mana keenyatti gale. Isa dhukkubsataallee wal'aannachuu dadhabe. Isa qofa miti. Obboleettiin isaa ni barsiise. Haati isaa sadeesse akka ormaatti torbee lamatti isa gaafatu. Manni keessi rakkatamu yeroon baretti hojii miti mootummaa sana kanan dura dhiise kadhadheen itti deebi'ee hojjedheen maatii koo jiraachisuun jalqabe. Haa ta'uutii garuu anaa hojii kana jalqabe torbee lamatti abbaan manaan koo bifa kanaan namarratti ba'aa ta'een jiraadhu jechuun qoricha guyyaa guyyaadhaan isaaf kennamu hundumaa liqimsee bakka ciisetti achumaan hafe. Balaa konkolaataadhaan rukutamee waggaa fi baatii 3 ijoollee 4 anarratti dhiise garaa jabaatee nurraatti adda ba'e. Hojiin jalqabe achumaan hin dhiise. Qalbiin koo na cabe, humna hin dhabe, jiraachuun natti ulfaate. Gadda miti, du'a miti, dukkanatu jireenya kootti argame. Kanarratti haatii fi abbaan koo of jibbuu kiyya arganii ijoollee kootti ori'uu, ijoollee kootti dheekkamuu jalqabani. Obboleettiin koo quxisuun koo guddoo taate. Ani immoo deebiseen nan xiqqaadhe. Obboleettiin koo waanuma kamiifiyyuu kan dubbattuun dhabdu kana dhukunoo dheekkamsi diidatti fixachuu rabbi guyyaa eega malee hinuma namaaf godha jechuun arraba ishee baastee jecha nama madeessu dubbii arraba isheetiin natti dubbate. Haatiif abbaan koo amma diqaalaa kan eenyutu guddisa? Ofiifuu wanta nyaannu hin qabnu jechuun narratti ka'uu jalqabani. Abbaan manaan koo boqotee waggaan tokko darbe. Jireenya kanaaf safuudha. Abbaan koo akkana naan jedhe. Mana kanaatii nutu du'aatiif siif baha malee ati hin baatu kanaan jedhe. Abbaa manaa kee jalqabaa nutti galfatteetta. Amma immoo kan lammataa eenyuun nutti fiduuf, eenyuun ba'aa nutti gochuuf silaa akka dubartii nama kabajjee mana warra keetii bahuun beektu naan jedhe. Anoo nan baha. Ijoollee koo immoo akkamiin godhe? Waggaa tokkoof abbaan manaan koo boqotee hojii malee miindaa abbaa kiyyaatiin turuun keenya jecha kana akka inni isa dubbatu nurratti taasise. Umarratti garuu mudhiin hidhadhe. Waan fedhe yoo haa ta'u ijoollee koo guddisuun natti ulfaatu jedheen eessuma abbaa manaa kooti jilba isaatti kufeen maallaqa naaf liqeessi. Biyyaan baa deemuun barbaada jedheen isa kadhadheen battaluma horii gurguree maallaqa naaf kenne. Yoo siif milkaa'e kanfali, yoo siif milkaa'uu baate immoo hafaa kan hin qaburraan siif kenne waan ta'eef of hin dhiphisiin naan jedhe. Finfinnee deemeen piroosesii jalqabeen gara biyyaan baatti mala koon taasise. Ijoollee koo haadha kootiin kennan. Baatii lammaffaa booddee maallaqa liqeeffadhe ofirraa deebiseen
ijoollee koof nan ga'e. Har'a kunoo biyya hambaan jira. Seenaan koo kana ta'e. Qulqulluun koo gootni koo na harkaatii boqonnaan addunyaan fuula ishee natti galagalfatte. Rabbi garuu ijoollee koo jaamaa afur argee abdii nan kutachiisne. Mudhii koo na jabeesse haadha na godhe. Deebiseen mana haadha koo keessatti giiftii ta'e. Rabbiif haa galatu. Ijoollee koorra darbeen jecha isaan natti dubbatuun maluu fi baatus abbaa koo jecha tokkoon kan laphee namaa cabsitu haadha koof deebisee giiftii jedhameen waliin jiraachaa jira. Bara ta'ee kan namatti hin jijjiiramne, gammachuu ta'ee kan namarraatiin fudhatamne lafa kanarra hin jiru. Gammachuuttis jiraachuun akkuma jiru, gaddattis gadi jedhanii dhiibamanii rukutamanii jiraachuun dirqamadhaan dhaamsa koodha. An obboleettii keessan biyya hambaarraati. Ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Hanga yoomiitti akkanatti nyaachistaa?